Ali. الإسلام والحسب يا هامة الطهر والإيمان والأدب رسالتي يا ابنة الإسلام والحسب يا هامة الطهر والإيمان والأدب يا من هديت إلى الإيمان راضية يا من هديت إلى الإيمان راضية وما ارتضيت سوى منهاج خير نبي. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daawwattoota keenya, daawwattoota Afrikaa TV, akkam jirtu? Bakka jirtan maratti nagaan keenya isin dhaqqabu. Akkasumas wanni nuti dubbannu, ergaan keenya illee isin dhaqqabu inshaallah. Dubbiin dubbii mana nama hundaa keessa, ganda hunda keessa, biyya hunda keessa, hattaa warra agartanii adlii dhabuun biyya guddatte jedhamee haasa'amu irratti, biyya guddatte jedhamee sila haasa'amu, ummata agartanii bakka biyya tokkorraa ka'ee rakkoo gara fuulduraatti natti dhufaadhaa jedhee boombii namatti darbatee daa'ima sabittii lola Veetnaam kan nuti quba qabnu, balaa ilaa har'aatti kan nuti quba qabnu, biyya adda addaa, biyyoota jiddu galeessa bahaa kana kun nuti quba qabnu, adlii dhabatu waan sanatti nama geessa. Taxawwura yookaanis immoo silxaane jalli jedhamu kana yoo taxawwura yookaanis ammayyummaa yoo kana ta'e, dudduubbee tafummaadhaan immoo maal jenna? Yoo isa kanaan taxawwura yookaan ammayyummaa jenne jechuudha. Biyya tokko kan daa'ima nuti uummanni islaamaa lolli alayhi salaatu wasalaam rasuulli rabbii gaafa umurii isaanii hamma lubbuudhaan jiran gaggeessan lola kudha meeqa? Kudha meeqa? Bara 19 kan rasuulli lolli Walii gara rasuulli 25. Gaggeeffame. 25. 25 kan 27 jedha. Kan rasuulli Kana keessa namni meeqa beektu? Nama 700 ho'i qofa ture. Lolli kun hundi gaggeeffame waggaa 25 yookaanis immoo godaansa hijiraatii jalqabee lolli gaggeeffame hunda keessatti nama 700 fi lakkoofsa xiqqoo tokko qofitti du'e. Isaayyuu dhibba dhibbi sadii fi islaamarraa, 400 fi kaafirarraa. Mashaallah. Ayyee. Mashaallah. Wallahi. Muraanni lolaa nama fixuu jechuu miti. Muraanni waraanaa nama fixuu jechuu miti. Nama fixuu jechuun biyya tokko dhaqanii gubuu jechuu miti. Maal inni hunditu kanatti nama geessu adli. Waggaa 8 keessa gaggeeffame waraanni. Adli. Gaamuruma kana hundayyuu jechuudha. Adli jechuudha. Adda guyyaatti nama beeku. Adda televizyiinii tokko banadha. Tokko abadan bakka kanaatti namni akkanaan ajjeefame, bakka kanaatti namni akkanaan zallamame, bakka kanaatti namni akkanaan dhumee malee waan agartaa? Tokko qaanatti reediyoo tokko banadha. Reediyoo fedhe banadha. Kanuma bana. Reediyoo bantee ati kan keessaan nama ati nama dhume nagarte nageenya, yookaan televizyiina banattee kan keessaan ati nama dhume chaanaalii feete irra kaayyan kan keessaan nama dhume. Adlii bade jechuudha. Dhimma baraniit yoo walii qeeffatanii ta'amota dabree baafne. Hin dhaban malee. Hin dhaban. Akkamitti dhabanii? Guyyaa irraa Innoo jira. guutee isa guutee. Guyyaa raaji. Innoo isa guutee sa'aatii irraa jiban. Gaayaa jedhaniiti himuutti yeroo dhabanii khabarun adil jedhanii fidan. Ban godhanii diimaa jalatti barreessanii dhiiga dhangala'e. Gubbaa kanarratti ilaal. Barreessaniiti khabarun adil jedhanii fidan. Hanga dhufanii afaaniin dubbatanitti, hanga dhufanii afaaniin dubbatanii jedhanii Jarjaranii. Sabbara seenaa kan baanu. Oduu haaraa amma Oduu hatattamaa jedhanii. Oduu hatattamaa. Hmm. Hatattameessanii fidan. Kana jechuun maali? Attaa adliin dhabama keessa gaa dhiigni namaa, lubbuun namaa guraaramee akka malee, hattaa lubbuu namaarra karaa yawaanatu jala yaachisaa. Akkam jedhu? Mirgi harree eegamuudhaaf bara magaalaa jira ammayyi. Numa kanatu mirga bikka barbaadaniitu achumatti nurraa hafte malee harree fi adurree fi mirga hayawaanaati. Waa fagaara garuu. Mirga jedhamee bara addunyaa kana keessatti qophooftee jirti bara. Namni namarraa mirgi fuudhameeti hayawaanatti akka achi garagaluuti. Biyya keenya dhaqabee malee isiinuu silaa dhufte nuti ni feena adulummaa sunu isiinutti xaraa sunu utuu sila harree warra bartanii biyya keessaa bakka nu naannoo adda addaa keessatti argaa jirru ba'aa gaalii danda'ee hin baanne harreetti fe'anii. Akkuma dhabuutti yoo arraaboo jedhan sanii. Akkuma dhabuutti arraaboo jedhan sanii. Akkasidha. Akkasi inshaallah. Amma daawwattoota keenya, inshaallah. Wanni nuti amma irraa dubbachuudhaan deemnu bi'iznillah. Adliin kuni akkamitti dhufa? Adlii kana maaltu fida? Adliin kuni adlii akkamiiti? Adlii akkanaa ture, adlii akkanaa ture jedhee rakkaa ture. Adlumaa sana hoo maaltu fida? Akkamitti dhufaa? Adliin sun akkamitti dhufa jettamee jamaala biyyatti? Mashaallah. Akkatti dhufu qabaachuu qabu. Wayita ammas jirus hin jenne nuti. Hin jiru. Ha jirus akka jirutti hafu. Haguddatu. Adliin namni jiru iyyuu. Kan jirullee isaa dhufu jechuudha. Nama wayiitu jettee jira. Yaa bakka rabbiin beekanii haadha mannaan jaa jette jaan. Ilmoo rabbiiti. Dubbii rabbiin beekanii haadha mannaan jaa jechuun marga beekuu jirii jireenya. Adiliin tuyyuu akka walii galaa. Yookaan heerumamne iyyuu ta'a malee. Adiliin tuyyuu akka rabbiin beekanu. Haadha mannaan jaa. Akka rabbiin beekanii guutummattuu adiliin dhufuun ni mala jechuu malee wanni dubbannuuf akkana qilleensa irratti bilaashii jechuudha. Akkas. Kanaafuu haqiqatan adilii wanni fidu adiliin akkatti dhufu namni yoo rabbi sodaate. Raacii fi raciyyaa yoo rabbi sodaate. Tiksuu fi tikfamaan. Jechuun abbaan taayitaatiif warri taayitaa irra qaban yoo rabbi sodaate. Yoo haraam irraa tiifame yoo duniyaa dantaadhaan irra hedduu wanni adiliin wal dhukkubeedha bisinasa kanaa inni miti. Yoo inni fi duniyaa. Bisinesa maqaa fi taayitaa. Eewwa kanneen miti akkasumas yoo rasuulatti hidhachuun namni rasuula jala deemuun islaamummaa jala deemuun dhagaan hameen yoo jiraatte adiin dhufaa deema. Haqiqatan waan islaamummaan baaftee jira waan adii fiduuf. Akka jedhan Umar ibn Khattab gaafa nama shuumu nama tokko gaa shuumu goma shuumu oguma taayitaatti kanu ahaddii irraa fuudha jedhan. Sa'aatii maali? Ahaddii yeroo irraa fuudhumas kophaa isaatti osoo hin ta'in wani dhoysi shuumu ni jirtu. Dirreetti ifaa bilisatti aduu guyyaa filammeeyte. Dhoysu sana maaltu fide? Adii dhabu. Rakkoo homaa jiraati. Taaya. Muhaajiraa fi ansaara yeroo sun keessatti namni akkaan beekamu isaan lamaan waan ta'eef bakka isaan lamaan jiranii bakka ulamaan jirtutti nama tokko fila jira. Yeroo filu sharti irra godha jira ulaagaa. Ulaagaa inni irra godhu dur akka malaan gurguru san jedhanii ijaaruu jedhanii makiinaa gurguddaa miti moodeelii bareedaa jechuudha. Lafa saawwan jiru ni beektaa bilzooni jedhanii jira. Bilzooniin tuni waan fardarra xiqqaadha gaangee irra xiqqoo guddaadha bitiin isin itti bitamtus irraa oli gaafa san laandii gurguruu gaafasii bilzoonii san. Ni jira bara ammas. Hungaadhaan. Fungaa jedhanii. Fungaa ni jirti. Fungaa sun beekee. Biyya Itiyaa Asiyaa kana keessa jirti. Nama abbootii qabeenyaa yookiin nama taayitaa qabu qofa yaabbata yeroo sun. Shartiin Umar nama file irratti godhu bilzoonii yaabbachuu qabu uummata keessaa. Inshallah laala magaa wanni inni ulaagaa namarra godhu bilzoonii yaabbachuu qabu. Ammas nyaata kana biyya Arabaatti ni jiru. Nyaata tumanii killee qofa keessaa baasanii killee qofa dalaganii. Firii qofa jechuudha. Kan wanni hojii dalaganii jiran akka biddeena injeeraa jedhan kun firii qofti ni dalagamu waasutti dabalama. Naqiyyii qofa nyaati jechuudha. Oomiitii nyaadhu malee biyya keessa. Oomishni nyaatturraa alan bahin. Uffatas raqiiqa jedhanii uffanni gatiin isaa qaaliidhaa jira. Akka hariiraa jira. Raqiiqa isin uffatin. Nam tokkollee hulaa teetirraa mana keetitti hulaa uummata irraa godhatin. Hulaa cufattee akka namni sitti hin seenne ta'in. Kanaa haddiirra godha jira. Barri amma jiru lafa seenaa ta'e nageenyi irra ta'e. Barri maal axiraa jira axiraa ala poolisa meeqaa jira achuu garuu hin dandeessu maal biraa. Ijaan ijaan laaluu hin dandeessama. Ijaanuu agaruu hin dandeessu. Maaliif beektaa inni waan namatti godhe beekaa kanatti jaalate. Waan namatti godhe jira miti. Waraabessi waan halkan balleessee guyyaa. Beekaa guyyaa dhufa taa'ee jedhani. Akkasitti waan namatti godhe beekaa fi dallaa shiboo ijaaree shiboo elektirikiitti dhaqee elektirikii gubbaadhaan ammas shakkee poolisaatiin dhabee ilumaa koonkireetii naannoo adda addaa ammaa yoo agarte koonkireetii dhakaa dhakaan iyyii itti keessa guutu isa bishaanii meeshaan miyyaan irratti maali qabu kaargoo meeshaa kaargoodhaan itti buufan argitaame kaargoo keessa koonkireetii guutan dhakaa shawaa ashawaa guutanii dallaana kanatti naanneessantu jira biyya kana. Maashaallah. Eegiga Umar waan Umar mudate. Amma ni bal'atu yaali. Umar gaaf tokko waan mudate. Biyya Himsaa tana biyya Suuriyaa tana Suuriyaa tana durii soomaa jira. Achi nama wayii ergee achitti amiira godhe. Shartii sana hundarra godheetuma. Booda waraqaatti barreessee nama wayii dhufee akkamii haalli amiira keessa jennaan gaarii maashaallah alhamdulillah gaariidha fooqii takka illee ijaarratee jedhe. Miila wayiillee gubbaa hakkaa'ee jedhe mana. Haaya. Jennaan diina ijaarrate waraqaa barreessee immoo yoggaa dhayti islaamaaf taariika taatee gorsaa haa taatu yoggaa bakka inni jiru dhayti waa takka isan gaafatanii gabba ijiituma isa gayyaami mana san gubiyyee ibiddaan gubiyyee beelaa isa. Gurbaan dhaqee kan nam tokkotti himin waan raphee ibiddatti qabsiise. Akkana mana isa gubuu jiranii jedhanii itti himan. Jennaan umarii ergee bilaashii miti. Duruu waan kana kenni hadinaa nun jedhe. Umarii ergee bilaashii miti toora san hin beeknaa jeen. Akkamitti bareedaa. Jaarri sun ajaa'ibuma qaba. Ulaagaa inni jira godhe beekaa mire akkasitti gurbaan. Gubee ibiddatti qabsiise? Irraa gube sila akka gubee dhiise wayyaa gubii hoggaa gubee booda dattee fi hojii hin deemu. Umar namichaan. Sila gubee bira achiin dhiise dhagaya. Fiigaa dhufe hogguun ni dhufu Amirichi. Guyyaa 3 aduu keessatti hidhaa oolchiti. Islaamaaf haa gorsa taatu. Guyyaa 3 aduu keessatti hidhaa oolchee hidhaa aduu keessatti hidhanii haajan. Biyyi guutuu amiira beekatu amiira biyya tokko guutuu Suuriyaa guutuu bulchee jechuudha. Bashaan. Hidhaa oolchee achirraa. Kana dhageenye bashaan. Asii yaaya. Achirraa amma hanga silaa dhaabee wayyaa mire baaldii naa fida jeeni. Baaldii bishaanii. Baaldii maal jettanii? Baaldii maqaa. Baaldii fida jeeni. Baaldii fichisiisee gaala sadaqaadhaaf zakaa walii guuran hunda itti waraabee jeeni bishaan. Hanga namichi sokoisuu dadhabee takkaa hojjetee hin beeku miilli hundi jalaan quncee harki hundi quncee tarkaanfachuu dadhabee baaldii wajjin kufutti gaala sadaqaatiif bishaan guursee jira bichisan. Guursisee akkasii Gaala zakaa dhufe. Gaala zakaa dhufe. Irji ilaa amalik walaa ta'ud jeeni. Deem gara hojii teetii amma booda hojii islaamaatiin hojjette keessatti deebiin jeeni namicha kana. Takka adabbii karaa garte wanni adilii fidu. Maal maali? ارجع إلى عملك ولا تعود كنا أما بود وجي إسلامات ديبين إسلام رت أمير أنت أكملت بولشين ساسي إرجنة فوق إجارة الجنجي يا بليس واسدي في حواس خير نزلت ديبي مهر أهلان تمام بالله بيك أجهر خبكر أجار من بيني بيجي كذا تيمو الدنيا تيجي بني يا الله جانو دموس نقول قالوا تور مخمشني أنا يوم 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 قال خمس خمال ما خمال ما البشري wanni inni ijaaru ijaan harkaan nu sodaachisa. Ijaan harkaan nu sodaachisa. Akkasuma gaa jireenyi isaanii haalli jireenya isaanii hundi yaa uummata keenya rabbii keenya sodaadha hawaasa keenya rabbii sodaadha. Guututti wanni adii dhabamsiise. Ifummaa gartee namni tokko ofittummaa ana jeetuma namu mataa isaa qabatee wanni jechuun Umar bin Khattaab waan ajaa'iba taarikni isaa himamee dhufu amata 10 bulche gaaf tokko Bahreen shittoo wayii axira wayii caasaa fidanii eenyuun naa manzanaa jee gaafate. Namni mizaana akkam beeku qeedalu mataa fi daddaa mizaana eenyu jee gaafate. Shittoo daakuu. Shittoo daakuudha. Waan akka miskiidha jechuudha. Gusaan warri sa'aatii kan rabbi rahmata ishee haa rabbi sirraa jaalatu yaa Umar bar miizaana tokkoffaan duraanuu ana anaasi miizaana jettee jiru. Ati hin taatu jechuudha. Maaliif hin taane ani nama namu ani nama amanamaa miti jennaan lakki ati eega miizaante boodaayi waan harkarratti si hafe sadii hin tuyxa achiin uummatarra dabarree zulmii uummata daleena abadan ati miizaanuu hin taatu nama biraa malee jechuudha. La ilaha illa harka kan kee urgaa harka urgaa yeroo qabda. Waan sirratti hafe saniin uummatarra dabarra saniin adlii adlii irraa baata asin ta'uu nama biraa guura malee jechuudha. Allahu akbar. هذا هو العدل عدل الإسلام له قد أبي خنا خنافو يا أمة خي يا داود تدخل يوم سنين جد حواسني كواس ربي خير سدادا وري تايتاك بكورة تايتاك ربي خير سدادا هنك فيتي يورا ترتيس تايتاك أبي سوي تقسم راباس تكادوان براديم تا تكارنا سأجيز تكاوزو أدير تودي سمخارنا تنسمي يروحنا سجدي بسني هنزل عدل يتو كنا مرمني وين سير جيتا بقى نمي إيه كتير بعد تقولي أما نمي قريني بيتي ibaadaatti deebi'uu qayi fakkaatee nani qaama isaarraa waan baafatutu jira. Qaama isaarraa. Haati mana isaa sa'aatii yeroo isaa qabdi, yeroo isaa qabdi, ilmaan yeroo isaa qabdi, hojii yeroo isaa qabdi, waan kana yeroo isaa qabu, waan kana yeroodhaa kennuu jechuudha malee jechuunis keessatti kana keessatti hanqafatamuu qaba. Amma namni maal ta'a? Adil jechuun miidhagina fakkii isii eeggatee qofa se'a. Yeroo hatta sa'a أوفيو أوفيو روي ساعة لنفسه وساعة لربك لربك صحابة ربي تكو إبادة رسول الله ناس قرة سعيد يا هو إبادة سالي واجلا بتجرو ربي ندري ساعة دبرت في سكنات أرامي أكم تعالى جاني نسي خون أنا جنام فوق خون هالكلين أبرشاو خون أمي بنيو سومنا أول جيجي بلي دبرت في سكنات تكمل أرامي تبريدي جنان نمي وهي haadha mana isaa waliin waa birama bahu birma bulaa halkan ibaada bulaa ishii kuban qabu. Kana namni wayii keessumaa bira bulee obboleeyyan namni saahiba isaa bira bulee kun bira buleetti halkan hoggaan isaa bilee isa darajee rafi ni raffise. Amma ni Laki. Abu Dardaa. Abu Dardaa. Salmaan Salmaan. Salmaan Salmaan. Ni raffise. Booda hoggaa gama barii kana gee khaytii masalaa jee. فهو أكرزين جوجين إن لربك عليك حقا ولأهلك عليك حقا ولديتك عليك حقا ولزوجك عليك حقا ولنفسك عليك حقا فأعط كل ذي حق حقا ربك يا قبا ولفيها كسر قبا خيسما كسر قبي ربك يا كسر قبي نمهم دا فقط ملأ برتو أفهم وليني جيجي لأن مري في أبو الدرداء كان يقول إيه جيجي أنيو سلمان Salmaan Abu Dardaa. Salmaan fakkaana godhe Abu Dardaa itti himate. Abu Dardaa itti himate. Sadaqa Salmaan jedhu. Dhuga baana. A'ti likulli dhi haqqin haqqa jedha. Adli jechuun kana jechuudha. Amma adli guyyaa nuti adli dhabame guyyaa mana murtii qofatti cileedha. Mana murtii qofaa miti. Jala kanaa dubbiin baddi hawaasni illee adii dalaguu qaba rabbi sodaachuu qaba. Ofirrattis namarrattis. Adli wanni fidu sodaa rabbii fida haraam irraa tiifamuu fida ifummaa gartee namni tokko ana jechuu dhiisuu fida. Keessaahuu guddoo wanni adli fida jeenummaatu adli fida. Sheja'amma. Osoo hannarra jeenumuu ta'e abaluu sodaata waan fudhatu jechuu qabu namni keenya osoo hin ta'in haqarra jeenumuu. Allahu akbar. Allahu khairan. Akkamitti akkanatti jeenummaan adli fida? Akkanatti jegnummaa kan jedhamu jegnummaa xabiyaatii fi kan diinii jira. Jegnummaan shari'aa kuni. Jegnummaa islaamummaa keessaa argatantu jira. Eeyyee. Jegnummaa uumamaa jira. Taratii wayii jira taratuu laata. Mee jedhi baasa. Isii kan xabiyaa jirti. Guyyaatu guyyaa idiidiyyuu. Lugnummaan kun gadheedha jegnummaa qabaachuuni. Waan baay'ee nama dhabsiisa lugnummaan kun. Arraba sii miti. Namni bar luyna jechuun jaallatu. Hin jaallatu. Akkuma luyna ta'e jiru. Akkuma hattu jechuun jaallanne. Jegnoo jedhan immoo jira. Jegnummaan kun. Ajaa'u jedhan isin jaallatan. Hin jaallate. Luyna jechuun arrabatti beeka. Haya waan hamaa hunda nama arrabatti beeka jechuudha. Tole fitiraadha jechuudha kun. Amma sii kan fitiraa kun illee isiidhaa si fayyadu barbaachisaadha. Amma guyyaatu iidiidhaayyuu amma abbaan manaa qirca akkuma duruu beekamu sana sangaa qalachuu deeme. Qirca fidachuu. Qirca fidachuu deeme. Tole. Qaalittiin mana. Qirca. Jechuun horii qalanii qoodachuu. Gadoo jenna. Gadoo. Foon adda fudhachuu sana. Gadoo jedhanii hayyee taate. Gadoo. Wanni kun hundumaaf gosan taate. Amma qirca kanatu iyyuu sa'aatiin isaa ture. Galgala. Qooddatanii amma gaa qaalittiin mana qullubbiis daaktee barbarees daaktee. Akka biyya oliitti immoo amriin jabduudha. Cimaadha. Cimaadha. Dhadhaas baqsitee eegde. Amma namtichi lafa dhiya baatee hin jiru. Hin jiru. Hogganni foon fudhatee amma nan gadhee deemu lugnummaa xabiyaa kana qabanne. Ahaa. Tol. Amma gufuu wayii karaa teessi. Akkana jedhee. Akkana jedhee ilaalee wannattiin bineensa wayiitii moo'eetuyyuu akkana socho'uu didde akkana jedhee maal wannattiin kun nyaachuuf deemti moo jedheetu abbu'aati garaacha moo maalan sii kennee dee garaacha fuudhee itti darbate bineensa si abarin inni waraabessa see bar. Gufuu. Gufuudha bar gufuu bineensa seenee nyaatti. Gufuutu karaara teessi. Lafti golgodhaa bineensa wayii see namtichi. Wannattiin kun maal taate jedhee bineensatti kun karaan siqtuu jedhe gufuudha bar gufuun bineensa dhaabatee ilaalee gufuun kun bineensatti fakkaatee siquu didde foon sii kennu foon garaacha fee taa'ee itti darbate foon itti darbate dhaqee gufuun irra bu'e socho'uu didde sombatti darbate socho'uu didde foon dirraatti darbate socho'uu didde irruma tuulame dhaqee wannattiin nadhiisaan jirtu jedhee itti darbatee fixee foon itti amma karaa biraatiin naanna'ee gale maal abbaa bol maal taataatti Abbootii siin adda cimaa dha. Maal? Beeti immoo mistirii isaanii. Rabbina jaanuu haa baasu. Rabbina jaanuu haa baasu. Maal isaanii fi keessa beeku. Beeti beeti. Jarri kun badaa abbaa mana kan isa tarti. Haala abbaa mana wallaa. Wallaa tokko jedhanii maal taatanii jennaan maal akkanatti bineensi karaatti natti dhufe jennaan itti kennee isumaa fudhatee ka'e modee murii ta'e jennaan lilliphee kan jedhamu jira. Miina keessaa itti. Ibidda. Ifaa godhattee. Ifaa xomboraa fa'aa jedhamu. Xomboraa jedhama. Fudhattee amma gaa itti rifattee bara lugnummaan kun gadheedha. Rifattee maal inni gaa? Nageessaa itti lilliphee fudhattee godhatu foon gufuudha tuulamee jira. Tuulamee ta'a. Tuulamee ta'a. Achumaan nuu fuudhaa gaa ittiin. Nuu fuudhaa foonicha ittiin. Fuudhanii galanii nyaatanii qaalittiinis nama gaariidha waa. Ilsaaxillee. Kanaaf lugnummaan kun inni kan xabiyaayyuu rakkoo nama buusa amma so'achi nafeeti soo qaalittiin nama gaarii ta'uu baate agabuu bulanii dhadhaan barbareen badeedha jechuudha. Barbareen badeedha. Qaalittii koo gaafii koo kana machaa'ee waa dhugee machaa'ee galgala itti dhufe waa wayii akkana itti itti gadi baate achi dhaabatanii sakaraalee jira beektee farsoo dhuge quba gurra kaase iyye. Ebar nama sodaataa kana luyna kana. Gufuun kun dhaabbatu eegee baaftee mataa baaftee dhaabbattee eegee. Ahaa iyye quba gurra kaase iyye iyyeenaan baqate asiin bahee taphattuun bahee yeroo lakkaa jedhu Wanta ittiin duraan akkana jedhaa turte duukaa kaate. Jala fiige. Jala fiignaan iyye. Quba gurra kaatee iyyaan dhume jedhe. Biyyi maal na'u? Gurbaan beekta nama afaan Amaaraa ta'u nama amma lubbuudhaan jiru kan nama nuti beeknu. Iyyee booddee fiigaa jettee wanta ittiin dhuftee dura buute. Yeroon ilaalu feestaalii farankaa lamaa ta'e ni ilaala. Liqqa. Liqqa ni lamaati. Akkanatti hojjette daawwattoota keenya inshallah boqonnaa shajaa'ummaan adilii fidaa gootummaan jechuudha. Gootummaa yeroo jennu gootummaa akkamiiti mari'ataa jirra boqonnaa xiqqoo booddee walitti deebina nurraan fakkaatina inshallah. رسالتي يا ابنة الإسلام والحسب يا هامة الطهر والإيمان والأدب رسالتي يا ابنة الإسلام والحسب يا هامة الطهر والإيمان والأدب يا من هديت إلى الإيمان راضية يا من هديت إلى الإيمان راضية وما ارتضيت سوى منهاج خير نبي. Egaa boqonnaa dura akkuma deebine egaa daawwattoota keenya boqonnaa dura akkuma haasa'ame ka'e adilii kana miizanaan haqa eeguu kana maaltu fidaa jennaan gootummaa fidaa. Gootummaan kun gootummaa akkamiiti? Gootummaa suma cadhoo jedhanii wayitti jaamanu tokko mee bakka hin gaadditti sheekaa. Bismillahirrahmanirrahim. Daawwattoota keenya Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jedha. Wanni nu irra jirru hayaata muslimaatii fi waa'ee jireenyi islaamaa jireenya islaamaa keessatti adaalummaan gumii adilii haasofne. Gumii adilii haasofne. Adiliin kun wanni isiin qabdu shajaa'ummaadha jenne. Adilii wanni isii fidu. Wanni adilii fidu. Wanni adilii fidu. Shajaa'ummaa jenna gootummaa jenna. Rabbis kanatti dubbateetu maal jedhe Rabbis haaseera musliimoota waan jedhe qaba jechuudha ammatti dhaame. Walaa tahinuu walaa tahzanuu antumul a'lawnaa jedhe. Illumnoominaasi jagnooma humnatti kenneef waan isin tuqeessanii of duuban deebinaati. Sherxii kaa'ee fi abshiraatii isinuma tuyyuu irra jira jedhee. Sherxiin sun maal isin ilaala? In kuntum? In kuntum mu'miniin aw kama qaala ta'ala. Eega. Bisharti jedhe. Bisharti. Kanaafi. Walaa tahinuu walaa tahzanuu bisharti. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون وأنتم الأعلون بالشرط إن كنتم مؤمنين مؤمنين. كناف قرآن يقول وني نمبر نتنو قجلتو يا مسلمة يا مسلماتي يوسف الكوبس يوسف مدائس كرم كميتو يو شجاع ما كسر رسول الله عليه الصلاة والسلام إرعانا أبشر أجل رسول الله دعاء ساكت ما تبيتو وأعوذ بك من الجبن يا ربي حقا كيرت أدري جتورت يا رب sitti majeen fadha lumnummaan kun gareera akkuma sira qaallittiin balaa asoosa sabaa qaallittiin ijaachuu baattee foon dhabanii aga bulaniiru. Kanaaf rasuulillee irraa majeenfatee kanaaf obboleeyyan keenya waliin nu dubbachuu barbaannu haqa irratti namni akka jette Oromoon haqni akka jette Oromoon ilmoon akka hin jenne ahliin akka hin jenne abbaadhaa fi obboleessaa fi sanyii fi kana ilaaltu ilaaltu mammaakatti jira. Haqa dubbatanii bakkuma dhiitee bultu bakkuma dhiitee bulu haqa dubbatanii ila dhoofti bakka dhee buluu jedhan kanaaf tarii haqa irratti lubnuumtee haqa dubbachuu sodaattee ammas akka jedhan keessatti afdalul jihaad kalimatu haqqin inda sulxaanin jaa'e haqa dubbachuun bakkuma hundattuyyuu barbaachisaadha kanaaf yookaan namooti fuuldura yoo dhaabbatte haqa haasa'ini haqa dubbadhuuti bakka sitti dheebulii jettee. Dubbatanii jedhanii gaaf tokko gurbaa tokko birrii bakka inni deebi'e. Hinaasayinii asuma haasaa irra dadhabne. Innaan birrii dhibba fudhatee haasaa dhiisee daqiiqaa bicuusii ture. Qabe inni dadhabee howwa birrii keessa jedhe. Lammaffaa si barbaadaan haasaa. Dabalatee. Innaa quuqame jechuudha namni. Keessatti horiidhaan gad takashtee akka hin dubbanne gochuun hin dandeessu. Inni waan haasaa hin baafataman. Nama harka bareedu. Sirriidha. Mucaa tokkotu jira iyyuu. Wooma jirudha. Nama wayitu xingisaa cabsatee iyyuu kan obboleessaa dhagee cabsate. Mucaan isaa wasiila ta'u moo argine mucaa xingisaa dhama eenyu waan nyaatamu kana haala. Haalaadha. Ammoo jira ichilee kudha raffataa jira iyyuu. Isaa bituu iyyuu wasiilli isaa kuni waa kenneefiitu iyyuu Obboleessi kiyya dhufee limini dinqisaa kan tasadha cabsate. Waa kenneefi? Waa kenneefi karameellaa wayii biteefi. Karameellaa wayii biteefi dinqisatti cabsate. Abboon abbaan dhufu maqaan isaa Usee Useenaa jedhe. Abboon deemtee abbaan dhoksu inuma giyoodha bakka nan hima malee jedhe. Abboon baasila karameellaa aannan dadhabee hoo kamiin godhan nan hima malee. Ilmi rabbii lakkii bu'aan inuma hima giyoodha bu'aan akka ta'e haa ta'u malee. Nan hima jedhe. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan tokko jedhe beektaa? Of keessatti gadi qabu inni sila waatti kenneetu iyyuu nan himinii jedhee. Keessatti gadi ukkaamsuudha jennaan. Ukkaamsi jennaan annan dadhabe naa ukkaamamuu dide. Warra ormaa tokko akkana jedhe bagni yoo afaan qaban jedhe gara biraatiin haasofti jedhan. Yoo afaan kana qabaniiti gara biraatiin dubbatti. Ababbaanii fi jaarsummaa tokko dadhabanii gaaf tokko ababbaa fi abbaa fi haadha jaarsummaa taa'anii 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 dadhabanii haqqii heddee jiru wadaadanii mucaa tokko xiqqaa tokko taa'aa jira. Mucaa abshaala ta'uu hin barre jarri. Mucaa imammaa kee bira jiramu waqtiin ababbaa keetii jennaani imammaan illee waan jenne ababbaan immoo beekataniiru. Imammaan waan jenne? Imammaan waan jenne ababbaan immoo beekataniiru. Beekataniiru. Waan san baratanii jechuudha. Shari'aan illee akkana jetti bara. Waa'ee adaalaa jira adaalummaa maaliif jedhamuuf. Maaliif shajaa'ummaa shajaa'ummaatti kunis hadiisa keessatti maal jedhee. Sodaa isaatii jecha kan yaaqqiin keessatti dhufaamamne. Warra adaalummaa qaban nuuf faarseetu maal jedhu laa yakaafuna lawmata laayin. Shajaa'ummaa isaanii ammaa waan tokko ati dhiiroo maalan ta'a maalan ta'a hin jedhan laa yakaafuna lawmata laayin. Maal aqarratti dhugaa jirtu irratti kuni shajaa'ummaa barata haqa tokko kaastee himuun waan jiru haqa tokko kaa'uun kee kuni shajaa'ummaa sadarkaa adiimni maal jedha laa yakaama lawmata laa'imi. Isaan hin zigaalle zigaala warra waa zigaalanii yookiin immoo maal jedhuu yookiin immoo yeelloo warra waa yeellaani haqa irratti. Qaamni warra waa qaanfatanii. Qaanfatanii. Haqa irratti. Isaan biran jiru jedha. Kanaaf adaalummaan kuni waan guddoodha wanni isiin ittiin dhufuu dandeessu shajaa'ummaa jenneerra. Quraanumti illee dubbata. Maal jedheeti beektu? Adaalummaan kun waan cimaadha. Sila kee obboleessi kiyya illee kaasaniiru yoo dawwaa jedhe warri mammaaku safunyaan bitaa jedhan. Yoo dawwaa safunyaan bitaa achuma dabaluufan malee quraanni illee dubbateera waa'ee adaalummaan kun. Adaalummaa keessatti shajaa'ummaan barbaachiftu namni shajaa'ummaa qabu keerii siin hojjeta. Maaliif jennaan muslimatti bitee amantaa birootti hojjeta maaliif jennaan laa yanhaakumullahu an alladhiina lam yuqaatiluukum wa yukhrijuukum min diinikum karaa kaan ittiin as fidani kunis jabdummaa bar. Jazaakallahu khayran daawwattoota keenya inshaallah egaa nu hordofaa jirtan shajaa'ummaan diinii keessatti jechuun adlii fiduudha shajaa'ummaa jechuun maal jechuudha maal jechuun maanaa nuti siitu shajaa'ummaa yeroo jedhanu amma namni maasii fakkaata shajaa'ummaa jennaan dhaqaniituma qoma dhaabanii waan harkaan irratti waan tokko caccabsaniituma yookaan mataa isaatti hiikanii akkana akkanatti beektaa beekaa beektaa. Namni tokko rakkina dhufettis shajaa'aa jira beeka. Rakkinuma yookaan isa mudate rakkinatti gootama namni tokko. Maal inni ittiin obsee bira tarkaanfata shajaa'ummaadha. Adliidhaaf amma shajaa'ummaan yeroo hulaasaaf jennu shajaa'ummaa akkamiiti? Amma fakkeenyaaf namichi warra kaan warra hindii siraa shajaa'ummaan inni fide maal inni ilma obboleessa koo ilma obboleettii kootiiti jedhee hin qusanneen. Maal isa barbaachifte adlii hojjechuun? Jeenummaa Mootummaa isa barbaachifte. Jazaakallah naam faddal. Beektaa akkuma jiruu islaaminaadhaa dubbannetti adaalummaa dubbanne waan adaalummaa fidu haasa'uudha. Maal wanni adaalummaa fidu san jeenummaadhaan yookiin gootummaadhaan namni goota ta'uu jechuudha. An dura irratti shajaa'ummaa jechuu tanaan hiikuu barbaada. Kalimummaan jechuun shajaa'ummaa jechuudha kunu yeroodha hiikamu maal jedhan heel jar'atu wal iqdaamu jedha. Jeenummaadhaa fi waan takkarra dhufuudhaa fi waan takkarra dhuftee dalaguu if danda'uudhaa fi eegatti seente maal seenxa baasuu if danda'uudha jedha. Waan takka qabdee galmaan ga'uu if danda'u. Galmaan ga'uu? Galmaan ga'uu. Galma hageessu ga'uu dhabduu asitti maan deemu? Ittuma deemuudha jedha. Ibnu Hazmi jedhanii jeenummaa jechuun maal jechuudha jee gootummaa jechuun hiikkaan siidha. Hiya badluun nafsi lubbuu fi kannuudha jedhe. Qaaliin birruhee tanarra wanni qaaliidhaan jirtu. Wanni hundi waa hunda wanni dalaguuf isii tanaaf. Egaa ruuhee tana kannuudha jedhe. Lizawdi an diini amantiirraa deebisuudhaaf jecha. وعمن حدم ظلما في المال والعرض وسائر سبل القيم وهما أمنت وهما ناموس نما الرئيس نما زلماميس qabeenya isaa keessatti naamusa isaa keessatti nama zallamame yoonii fi nama tokko nama nama hamatu agarte yoonii fi sodaattee zigaal goote sodaattuun tanuma. Sodaattuu biraan ta'in amma akka gartee kanuma keessaa Zigaltee maal jedheetanii gaachaa buraa miti. Nama guddaadha akkamiin jaa jechuun baatte sodaattummaa jechuun tanuma. Jeenummaan takka nama hamachuudha jirtanii rabbi sodaadhaa dhaaba nama kana. Foonsaa nyaachuudha jirtanii dhaabaa jechuun takka ifumaafuu jeenummaan. Nama qabeenya nama. Dhaggeeffachuun hirmaannaadha. Amma hirmaannaadha irratti isii hojii dhaggeeffachuun. Ammas iddoo gaditti waan akkamtu jira seeta. Nama hatuudha jiru reeshaa hatuudha jiru odoonii fi harkaniiti booda hattichi sun nan dhiisuu jedhanii caljan. Caljanii walii eegan jechuudha. Maaliif yooniifin hime nan dhiisuu jedhanii waan hidha jechuun jeenummaa jechuun fi gootummaa jechuun itti himuudha si hatee jira keeshaa kan kee iflaali nama tokkoon jettee iflaaluudhaan maaltu nageedhaa miti. Duuba eega jeenummaa jechuun hiikummaan isiidhaatu odoonii fi zulmiidhaan nama caccabsuu nama hunda irra roorrisuun ta'initti hiikummaan jeenummaadha jechuutu haqa tokko dalaguudhaaf itti garaa murachuu eegatti seen ta'es hamma feete ba'aan isaas guddattuus irraa if booda dhaabbachuu dhabu. Beekuudha ammas waan sana hojjechuudhaan waan rahmaan biraa isaa qopheeffame beeku. Isa beeku. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Kun waa sadii guddifata jedha. Akkasi. Qalbii ofii imaaniidhaan tarbiyaa godhee guddisa. Ispoortii godha. Sammuu ofii beekumsaanii ispoortii godhee guddisa. Qaama ofii ispoortii qaamaa kan hojjeteeti guddisaa jiran. Wanni jeenummaa guddisu yoo wal bira kutte yoo ka'e qaamni isaa amma qalbii isaatii fi beekumsaa fi aqlii isaa bira kutte qaamuma kana isaa jedhu. Akkasi. Qaamuma kanatu isaa jedhu. Yoo beekumsa bira kutte immoo beekumsatu isaa jedhu. Isa ajaja. Ibaadaatu isaa jedhu. Beekumsinii fi ibaadaan akkana wallaalan jedhu. Akkana kun. Wal biraa fagaatan jedhu. Walirraa fagaannaan numaa'u. Walirraa fagaatan. Amma aqliin kun sammuutti yaadumti miti. Ibaadaan waan qalbii kan keessa amma isaan kun akka deebiif televizyiinaa. Laal tantee tanarra wayina yaadachiise. Sheekul Islaam Muhammad bin Abdul Wahaab akkana jedhe. Namni rahimahullahu ta'ala akkana jedhe. Namni wallaala rabbii isaa gabbaru oduu beekumsi bira hin jirretti fafee shibhu nasaaraa jedhe. Nasaaraadha fakkaataa jedhe. Warri immoo kabeekutti hin daleene immoo fafee shibhu yahuud jedhe. Yahuudaadha fakkaataa jedhe. Eegaa ni beekan isaan yaabuduun. Osoo beeni bakka itti islaan barbaadu bara. Bikkatti waaqeeluu gootee qaama dadhabaa jedhaniiti qaama namaa kanarraa. Bakki dadhabaan eessa jedhanii beektaa? Akkasi. Qaama osoo silaan beekne bikka kanaanii shubahaa fakkeessuu danda'a silaan jettu ture. Sun. Kitaaba kitaabaan barbaadanu Yahudaan waan isiin goote seemu. Kitaaba kitaabaan barbaadanu kitaaba mujallada 16 qopheessite. Maali kitaabni kun beektaa? Riwaayaa kitaabaa tokko yeroo barbaadduudha jette argachuudhaaf jecha sanaaf baajee si gale kan ofii itti dhabanii mujallada 16 jira gabaarraa kan Yahudaan barreessite. Akkasi. Kitaaba shari'aa islaamaa hunda riwaayaa eenyuti kan jedhu kitaabuma sii banteetu malaan ta'a. Maaltu kanarraa nama baasa duuba hawaasa keenyaa na bargaamma. Shakkeen namni hundi rifataa beeku kun mujallada 16 kitaaba baaftee Yahudaan Arabiidhaan baafte kun feennu qaba. Ni rifata maaltu irraa nama baasa. Wanni irraa nama baasu barachuudha jechuudha. Asnuu sanaan deemanii jiran. Saniif duuba maal jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam afdalul a'maali adwamuhaa wa in qallaa jedhe. Dalagaa qabdee galmaan gahuun jeenummaa isiin nama fiduu keessa dalagaa qabdee galmaan gahuun kan hifannaadhaaf rifattee roorroon si jabaattee karatti irraan oolle feenxa baasuun siidhaa mataa siidhaatiif jeenummaadha dalagaa rabbiin jaalatu jedhe. Mee mugguun ifichi deebine eega jeenummaan kana taate dhiiroo ashajaa'a khuluqu man gootummaan haala eenyuti akhlaaqa eenyuti yoon ifichi deebine rabbiin quraana keessatti ambiyoota dubbatee yoo luynummaa ta'e yoo luyna ta'e maaltu na hafee jira waayyuu namatti ni hidhatu bara. Namaaf hin kennu maalu jennaan waan na nafne na rakkadhaa sodaata dura. Utuu rakkinni hin dhufin na rakkadhaa sodaata hin kennu. Hin sodaadha kun gootummaa isa barbaachifte. Eenyurraa dura as fudhanna dhugaadha. Eenyurraa dura as fudhanna. Aslan jagnummaanii fi arjummaan kun maaliif walitti hidhamsisan? Wal jala yaati. Jagnummaa tarjaadha. Isiidha. Jagnummaa tanaatitu. Akkana. Jagnummaa tarjaadha. Laal. Jeenummaa tana waa kan nurra jeenoomu arjaadha jedhamti. Siif galaame hamtuurraa if dhoorkurra jeenoomu iffaa jedhamti. Nama rasuulaa fi amantii jaalachuurra jeenoomu hubbii jedhamti. Wallummaan hundinuu maquma isii tanaatiitu guni fi deebi'e maqaa biraa jedhama malee walitti rarraati. Yoo nifichi deebinee rabbiin quraana keessatti ulaa'ika alladhiina hadaahumullahu fabihudaahim muqtadii jedhe warra rabbiin qajeelche dura laalaati uummata sun qajeeloo isaaniitti hidhadhaa jedhe. Mee warri rabbiin jeenummaadhaa fi gootummaadhaan qajeelche kan nu dura eenyu yoo feenne Nabi Ibrahim as fudhanna alayhi salaatu wassalaam. Abul Anbiyaa ka jedhamu. Nabi Ibrahim yeroo isaa keessatti odoonii fi kophaasaa kaana ummaa jeerra kana. Isumaanuu ati ummata jeen. Dhugumaan ummata. Inni ummata jeen. Dhugumaan ummatuma. Bar Ibrahim kan ammaas warri amantii hundaa Yahudaan ni himatti. Nasaaraan ni himatti. Mushrikni Arabaan ni himatti. Muslimni ni himata. Namni ni fadha. Rabbiin Quraana keessa murtiitti buusee tikkini je. Maa kaana Ibrahim Yahudiyyan Ibrahim Yahudaa misinis usaa. ولا نصراني إبراهيم نصارى مثل نصارى نصا ولكن كان مسلما حنيفا مسلما إني إذن جمدا مسلم وما كان من المشركين مشركون إني أبو جهل أبو لهب شنيم مارات نقول شيطاني أبو إبراهيم إن هذا كان أولنا داجيل مالك قوتهم ما سوام بيغني جدا نام تقو إسرائيل في دروزو هون تي إفركزا أما شنيمو شنيمو عندك إسرائيل شنو عندك إسرائيل في ساهو نمني تقو يوكا يوكا تده إيه شو كنا برنامج كونكين كونكين يا برنامج حتى إلى أما صدق قبيلة تربيتي كثيرة كثير يوكا ماتي المكين يا برنامج غوستي ذا هذا كين يا برنامج كونكين يا برنامج توكيتي كبريمو أما نمو ilma Ahmad gosa Ahmad Ibrahim al-Giraani al-Ghazi akka qaallu isaanii akka qaallu wayii qaallu roba waan tu dhibba keessaa dhugaan tokko yaal 99 soba kan ofii taasifachuu barbaada malee waan gaarii ofii fedha yoo arjaa tokko amma dureessa tokko yoo argeesi dureessee qabaluu kan beekamaa tokko yoo ka'e arge keenya barja namni waan gaarii jaallatu نعم دوب إبراهيم نبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام وان جيكنم ما ساتي في غوتم ما ساخي ست أرانتنا نم تكون دلقين ما أنيو تموتيش الرب إفنجو بردك إيه موتيش الرب إفنجو بردك إيه أتربي متيجي لا لا كل جو كتاب غيزتي موتيشي أمة سبسبة مال هرجاتان إذن غنى جيه غرغرتان إذن غنى جيه ولي جامتي ما تواقع يوخين أتي طليان أنيو ما تنتني واسي غنون أتربيوني في سانجتك inni waasii kanna suni namuu ati rabbi namuu ati rabbi jaan jedhe hogguun fi faraqaan isa geesse ati eenyu jennaan arrabbiin kiyya Allah jeen arrabbiin kiyya Allah jennaan anaan rabbii bar jeen akkamin rabbi ati rabbi jennaan an bar rabbiin ani rabbiin bar jiraachisee ajjeesa ati mee jiraachisee ajjeesu jeen inni beektee jiraachisuu tana ruuheetti afuufee jiraachisuudhaaf faadhaa miti mootichi immoo waan sammuunsaa aqliinsaa fixraansaa kira galtee jirtu gabaabduudhaan laaleetuma deemaa jira mana hidhaadhaa tokko naa fide aboo warra duutitti murteeffame aboo ati ha tokkoffatti murteeffame fide ati boo deem gali ati immoo kun hojjeese haa jiraachise ajjeese ulii arrabbii miti jeen jechuudha hoo ati ammanuma jirtaa jeen maal jeen ربي الذي يأتي ربي يدي أدو يأتي بالشمس من المشرق بأدو بهذا بعد أتي تبرياتك قد إهر أسباتي فويت الذي كفر أشما كفر نمتشر أبيجي كتاب نسينا دا وقوني في سيمو أتي هاي إردادا سنكن نديم جينتي أريجي هاي جي وقوني في ديمو هرلا موفا ودوني في ديمو رجرو هرلا مان سنفوري أكا ورقيا همما قلبمان هرفن نجيه چرچ يوكين بيجي اكتبوتي ناو جيني دار جيني فودي إبراهيم إبراهيم فودي بر درم بكاسو غوي دكاني غرغار سبرچورا إذن خبرسيسو مله لا لما نمني قمديدا في خانان نما خبرسيسون در مرة جرتي در راس جرت فودي أما زيتي دار نما خبرسيسون إيغا أتي مثلا زخنيا متي إيغا رب ما كي خبرته هنكنو سيفي ديم جين هرّي لما فودي كلها غرجه كلها غرجنا نكورة هم ما غرته هم إجانر كاتل فرا هم ما منسينو اللي تاتو حلال هرّي كلها كني كقال بين شام نجيه بكلاغا بوئے چرچت بوتے نواز جفے اجیری گیسے الدیب گودے سینے رفیچو ورّي الرجا وان بريد دورا نوفي دجاني ودون إفوان سني خني لالين إبدأ بيساني يروده هي خنجا وانا جايبا ربي معجزة بيادا خنو urgummaan limmata chikeessaa fi rabbiin limmata deebisee midhaan deebisee jechuudha. Urgaa akka bidhaa kanaa wajjin gootee guunee fi kaaste ani nyaadhu bakka irraa fi deemma fi himtuu ji'een duuba inni eessaa fitti jee haadha manaa gaafate eessaa fitti jettaa fi harree irraa buuftee maan tana haala dhiiftee biraa raftee hoo jetteen ajiib jee akkasitti haareettiin ani maaliin dura rabbii kiyya dhugoomsaa miti rabbii cirracha limmata deebise amanee jee cirracha midhaan deebise kanarraa maal fudhanna duuba nuti. Gootummaa arraan tana namni bar yoo waan akka walgahiidhaa qaamaaf garii wajjin hin taa'e akkana wallata nama akkanaati jira Isin keessa akkanaa jira yoo nufi jedhin ol ka'ee dubbachuu ni sodaata. Jazakallahu khairan. Dura dhaabbatee aartiin rabbii miti rabbiin kadachii samii uume jee dhugaatti hime jeenummaarraa akka qabxii duraatti kabadhannu Nabi Ibrahim jechuudha. Jazakallahu khairan daawwattoota keenya boqonnaa xiqqoo booddee nu eeggadhaa. رسالتي يا ابنة الإسلام والحسب يا هامة الطهر والإيمان والأدب رسالتي يا ابنة الإسلام والحسب يا هامة الطهر والإيمان والأدب يا من هديت إلى الإيمان راضية يا من هديت إلى الإيمان راضية وما ارتضيت سوى منهاج خير نبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. إذا شجاعا ربي رحمة لي في نبي إبراهيم عليه السلام قافز أن ترتقي سني بل برمنا كانوا ربي لي كنوا أقوم بكم وان كان يتري بسيدي نين كي جيب ربي ساي نين كي جيب سيدي ربي المسك نين جيب سيدي نيجي راجع تارس إن شاء الله. لذا شجاعة شجاعة جون أنا رموت قوت ما جانيني أرقم رقمي ماشي تفيدا قوت ربي جمالي إني في نيجوجا آه ما جيتو جون إني ربي نبي يجيب خجين ما صار نيجو ما صار تقول تخير عندي عدلي كان كم تدري ده شجاعة ما سن شجاعة ما كم شجاعة ما لا دري لا در شجاعة جون در إيش هذا برنو كذا نقول فارسان ولا لينجا تاورا ولا غودا تاورا ويا أجا ولا لينجا تاورا ولا غودا تاورا أيه جينو ما جون ما هم نامي قوامي قوامي أون نيجي سيدي أون سيدي موني سيدي أما سكيدا وقال لي ما سكيدا أرجان وبوخر متوا دينجيسا أرجان دينجين قصته غوتني لبون قصته يا وانا هو كل قال الدنيا زار ما لب لب إنه لب سام قصدي وانا كمان وانا ردي هم قوي شو أمس غوتما غوتما انتوني منو ما دورورني دورورني ويو سام دورورني أنت وتو تاولو أتي غوت ثاني ويا درت انتو زيك ندوت غوتما دورورني انتوني منو ما دورورني كذا بدلولي أنتو ويا غير لكن ما نبغى ما كان شو بس إسلام ما غوتما سيدو جينا نبغى جينا سوي إسلام ما غوتما سيدو كذا نبغى تقوم ما يصير نقول كذي غورني سبيل جبانا غوتني جيني سبيل جبانا قلال لين دبو جيني شنو عملي غورني شنو جيني سبيل جبانا قلال لين جتو اندبو قلتله قلتله نيجي تعمله نيجي أمامه خطأ كل دبو شو هندي دمو هندي جيرمو أمانتا سارانغورو هنسوبمو خرارا مو كنا دو. وان باقي سيء بقى. إيه قول ما رموني قاريتي سلام ما رسيجي. أنا مدري كذا بقوم مثلا. قوتا منا باستي. نبلتي ليجي. نونا منا باستي نولتي ليجي. رجع سنة أنا دولو للولو بس. أنا دولو للولو. أما حتى تن قوتا يجون حتى حتى قريبين يجون أونيك أوان شوي شو. واخر خيسن عبادة خيسن دعوة خيسن مرتي خيسن بيتي سوريا بوشيسا خيسن أكسون بس كابسو خيسن لولا خيسن إما بر جينو ما ترى بولتو ما ترى إسلامو ما اتهاجم جيتو قفامي بيا اتهاجم وصو إسلامو نكينيا بيا اتهاجم نكينيا بيا اتهاجم جينو ما اتهاجم وصو غورني بيا جراجو بادي بيجي ترى بلا أولو بيجا تبسطة أكبر كيسة باسي أكبر تنجي قوتما إسلام ما اتهاجما أكسم بيا اتهاجما جنون ما اتهاجما نمني أكمل دعاء قوته هو ربورا هندولتي نور ما بكو دورولتي نمني تقول قوتي حق وصل مجزمله حق وصل أركب سمله ويان سانجو قوتي ويان سانجو كذا إذا جيني نما الدنيا ترى أنا تربية كنا ما نبي يوفلت هو بوليس غيره هو أستاذ جمال بدتي نبي إبراهيم خبازات كان أمة كان أمة دي الدنيا وصلت فلا الدنيا وصلت خبازات أمة دي أمني خبازات أمة دي أمني أمة خبازات يجو. Irra jeenyi namaa ambiyoota jira. Rabbiin ambiyoota kan yeroo ergu jireenya godheetu onnee isaanii qulqulleessee waan nama nunusan keessaa xaragee akka morma xaraganitti achi boodaan ergata. Irra jeenyi nama ambiyoota jira. Ambiyoota keessaas irra jeenyi namaa Nabi Muhammad jira alayhi salaatu wassalaam. Akkasumas irra jeenyi namaa eega ambiyootaati sahaabota jira. Eega sahaabotaati irra jeenyi namaa eenyu beekta? Ulamaa'ota jira. Ulamaa Islaamaa. Ibnu Taymiyaa fa'a. Kan hidhaniis hidhaan bakka rabbi gabbaru. Yoo ajjeesanii shahiidummaa. Yoo biyya irraa na baasanis biyya irraa na baasan. An biyya irraa bahuun daawwiidha jiru. Bashannana namni jecha rabbi keessa deemee daawwata takka qabsee. Yoo na hidhan bakka itti leedha. Uummanni kudhanii haara galfatan. Raahaan xiyya qomatii keessa jirti jechuudha. Amma jeenyu moonni jedhu qomataa keessa jirti as keessa jirti. Namni irraa eeggachuu danda'u. Akka jedhamas ulamaan guutuu sifti gaariin bifti gaariin amalli gaariin wanni gaarii jedhan hundinuu jeenyu wanta jiru. Tayyee. Adilii afran. Wanni adilii irra gaariin jirtu jeenyu wanta jiru. Jeenyu wanta jiru. Wanni obsa irra gaariin jirtu. Yookaan gosa kiyyaa waan an jedha jedha yookaan immoo biyyatu waan an jedha jeenyummaan gubbaan waan irraa dheessan waan irraa dheessan hedduu qabdi waan boortaan yookaan humnaan namatti dhufu qofaa miti bara jeenyummaa yeroo jettu. Humnaan namatti qofaa maal jedhee tara akkana godhaa haqarra. Maal jennu nama maal jennu rabbii dursitee haqarra maal jedhee uummata tokko kanaan jedha mana kanaan jedhudha moo jettee tiyyi raamaanii wal dhabdee kan namaa furtaa miti irra nuyi nama kanaan kan akkasiin jiru waa. Maal jennaan kan rabbii dideetti kan namaati maal jennu namaatii fi waan sana bakkaan hin gahin. Irraa godha. Takkaa'uu danda'a mataa isaa dhimma mataa isaatiif irraa godha. Maal jennu isaatiif jecha. Wanni hundi bal'aa nama baatila irraa qabu haqa irratti deemu wanni hojjetu wanni kheyrii jedhan hundinuu tajaajila shajaa'a mootummaa tajaajila. Moonin kana ta'etti sheexaan dhaabbatiin kanatti ni miskiinoo taasisan jedha. Mara sakatee namni jira kana kana karaa guututti. Yookiin iddoo moo kennate? Ammas sirraa baleessu tattaaffii godhe. Hogguutis gootummaa malee hin baasu. Yooti nan kennatetti akka hin kennate hin dhumaaf maal taate warri mana maal siin jetti ijoolleen boru maal siin jetti maal kana jetti maal jette kana kennatti jetti. Yooti mana kennate immoo deemu attee moo kennite immoo mulli si gaafii laatee. Dhaadde dhugaa. Itti dubba dhugaa hima dhugaa. Namni akka keetiin jiru. Namni akka keetiin jiru. Sirraa balleessuu tattaaffii godhe jechuudha. Ayyee. Amma wallahi haqiqatan. Wallahi gurbaan. Warri deebi'eema Islaamaa keessatti ambiyoota irraa qabi. Sahaabotaan, taabiciyyoota, salafu saalih, hattaa ulamaa'ii keenyatti namni isaan irra jeenaan jiru. Jeenummaa isaanii immoo nabiin keenya irra jeena namaati. Yoo jedhan aqliin nama garii fudhachuu dhabuu mala. Maal jennaan inni tokko bulchaa biyyaati biyya takka namni hogganu namni biyya takka bulchu namni isa irra sodaatan jiru. Laakiin nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam jeenummaa isaa guutuu mana kijaan kaana ashda'a naas namni jeenummaa isaa quudhee fi himan Baraa ibn Maalik fa'a. Warra silaa jeenummaadhaan taree saffii jeenummaa keessatti lakkaa'amu. Tokkoffaa keessatti maa warra silaa lakkaa'amu gaa Seenaa isaanii dubbanna. Nama mubaarazaa keessatti nama dhibba ajjeese. Baraa ibn Maalik nama 100 keessatti. Isatu. Baraa ibn Maalik ofii isaatii moo bara? Foon uffatatti uffatu dhabee foon qaamni isaa. Uffata inuma uffatee deema qaamni isaa foon uffatatti uffatu dhabee uffata waan lamatti kana hodhii sifataa bara. Uffata qaamni tokko hodhii sifataa maal jedhan ofiiwwan jiru. Keessa dhibee gaafa lola yamaama mukarra keessa ijoolleen keessarar muka asiinis mukarra keessa harkisa baraa mukarra keessa maaliif nama namni mukaan darbachuu danda'u isa malee jiru namni hamma isaa qallaa hin hafne. Haffallina keessa salphoo ta'uu keessa. Yoo qallinaan ni cabaseeti. Yoo qallinaan ni cabaseeti. Biyya keenyatti maal jedhama mammaaksa tokko jira kan inni jara keenya irra dhaga'u kunnoo kunoo kunoo kunnoo jedhan. Kunnoo kunoo jechuun nama ciise hunda hirriba qabe seetee bira teessee hamatanii ciisee dhaggeeffataa jiran. Kunoo jechuun immoo nama furdate hundi humna qaba seeteen eeggatanii furdinni humnaa miti jedhan. Ammoo kunoo jechuun firaan irra dhufaa ahliidha yoo ni jedhetti birmata jetteen eeginii jedhe. Kunnooti muka konarraa jira jetteen se'inii qalbii isaa bira jira. Maashaallah qalbiin si bira jira. Qalbiin si bira jira. Fagoon. Dhiyaatee Baraa ibn Maaliki kan mubaarazaa keessatti nama dhibbaa ajjeese jiru suni gaafa himamaa mukaan qabanii dallaa Musliimaa keessa buusan kana. Dallaa keessa buufnaan lafuma caccabee dhubeetti saafaan qamaaniif hunduma banii haa du'uu jedha. Isa booda warra horii dallaa irra ni buune jee ni caccabsan jee dhorkee jedhu. Inni haffalii waan ta'eef. Inni cabu. Maaltu caba isa caba. Nama foonii of qaamarraa qabutu bu'ee caba hoo. Inni hawaa dhumarraa akkuma kana jedhee tumayyii isa qe'ee lafa ga'e malee. Yoo biyya achii ka'ee sana hunda waraanamee hulaa sanas banee kufee bara. Gaafa beektaa. Khaalid sanatti lola dhiisee fudhatee ba'e bara. Baraa ilma jeenummaa nabii keenya alayhi salaatu salaam yogguu nu kaje guyyaa lola tokkorra gaafatanii gaafa san ni dheessitanii jedhanii gaafannaan nam tokkollee hin dheessin jiru jedhe. Namni ittiin jeene jedhan gaafa san nama nabii cinaa dhaabbatee jiru. Kana biyoo wal dorgome jechuudha. Irra hedduun keenya anfaan jedhe ani akkasi jeenaa faan warra nabii jala daatu jedhe isa jalatti. Hoggaa lolli hammaate hoggaa lolli hammaate jeenummaa nabii keenya alayhi salaatu salaam isa jala daanna jedhan. Magaalaa Madiinaa keessatti yoo rakkoo takkaa dhufe jedhan yoo cinqii takkaa dhufe jedhan namni nama hunda dura fiigeetti bahu nabii keenya alayhi salaatu salaam. Silaa namni akka baala namni akkas taayitaa. Namni dadhabee jeeban dubbitan. Jalan eegaa tokko dura bu'ee kan jedhu ciik namni jedhu ija xiqqoollee ta'uu eeggataa ture. Hennuma namni ciik jedhe iyyatti jedhu. Arragaa jedhee kan jedhu. Itti jedhee farda jedhee qofaa hin taa'e jedhu. Isa dura guura. Yeroo dhaqu maal Abaabakrii takkaa duddubbee isaa hin beeku jedhe. Duddubbee isaa fuuldura isaa hin beeku jedhe. Mush maalayyaa nabii maalayyaa ergama rabbii. Abaabakrii dura buusa dhabee yeroo dhaqu yeroo mana malee jecha argaa jira kana biraa. Inni biyya Abubakritti aanee. Amma silaa namni eegamu bara abbaan taayitaadha. Boodarra jiraatee nama ergaame bara wannummaan islaamummaa nama fakkeenyaaf jeenummaan. Faallaadhaan. Namni kaafirinis jeeni. Jeeni jira. Islaamnis jeeni jira. Jeenummaan islaamummaatii fi tokkofummaa keessaa adda wani jennu abbaa taayitaa ta'eef dura deemee jira. Abbaan? Abbaa taayitaa keessatti dura deemee jira. Isa dura jira. Laakiin kufrummaa keessatti abbaan taayitaa yookaan manatti hafee mana laa erga yookaan dubara deema. Yookaan inni nuni eegama mataan isaatu. Inni nuti katti haaju. Namarraa eegama katti haaju. Maaliif nabiin keenya alayhi salaatu salaam bara gaafa san gaafa lola baraa irratti tasa jeesan dhaaddatee barakatee jira. أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب النبي ينكذب النبي ينكذب النبي تيه كم تيلو نتا كم تيلو أنا ابن عبد المطلب يجي نما كان ما بانس عبد المطلب يجي أخا قصاب كم عبد المطلب كان جي نما ميكا دوبا حقيقة وايد نما خزتي صدركات قفا خزتي جي نما دبتني شيخ جينو تا خدو بلبلد من تو نبي خيني أخلاق دبتني شيخ أخلاق خدو بلبلانا فو أكما عادل دبتني أفضل زوج في العالم جالتي نبي كان عليه الصلاة والسلام أشجع الناس في العالم جينو ما سوى نفسه نما توكو خنمني توكو الليل إسا چنان جر خطأ إسا الدنيا تنقوتر لفاقه أمنتا تنقوت عجي نفسه بيتو قوتور إسا قرقلتي خن توكو در على بيت هنگا يبكر بفوفتي خطأ إسا الدنيا قوتور يعني رجل ضد الدولة يعني رجل ضد العالم يعني لما فعل عالم أخرى فعل دولة إيه فلا دولة إني خيسي جرو صوته عالم وجوده. إذا جينا نما جتون نبي خير عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. إتأنا نيويتي. خليفة مسات أبو بكر الصديق علي بن أبي طالب قافتكو صحابة وليك أبي قافتين إذا جينا نما نبي تليين إذا جينا نما. ما جينا. علي يجي. إيه علي يجوكا لما مبارزة خيستي لما يبشم في. ورني مولو لا خيستي تبيكم قام كم تقوى تفكر كم تقوى تفكر إذا خنا صحابة قافته من أشجع الناس أي رجينا ما أجي قافته إنان ثم خيا علي جانجي أكمل تاني رجينا ما الرجينا ما أبو بكر الصديق قافة كفار قريش النبي خينا كفار نبي معيط فان قريش قبني أثبتني شبتا خلفاخي يردوا أتقتلون رجلا أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله الله ربك يا الله يجوم نوجهتني يا خرل لي رامات وبعد إذا ما يجرو الرجينا ما أبو بكر الصديق جيجي أصبروا بقى كانوا ترتيب عندي وين إني تاريخ أسا خيسة تلقي جينو ما نسا يومين لو تقول كان عيم نبي يو أصدر في مصر الرجيل نما أنا نما إيه نيويت أبو بكر الصديق تنام له عمر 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 قايني قاف هجرة بعد قاف نمني هجرة بي نمني هم هجرة بخوتي بي يعني ويا مو هجرة بقولني تربة عافية كعبة وقلت تربة عافية بوبوسا إرجع فتي ناتش فتي بكرة تكلم سير إرجع فتي عسيف فني فتي سيف ساق فتي حلقة وفين دوري مسجد الحرام كيسة تيسون دسيلا إلى لوفي أبو جرب ودانو فين ديما نمني هذه هذا ربدو ilmaan kiyya haa taa'uu fedhe jaartiin tiyya haara malloo ituu fedhe sa'aa kanaatiin doogorama deemuu deema achi karaarra ni eegale. Na eegadha. Bajeetii kanaan jira. طبعا من بطون قريش. Hoggaa bu'u akkana jee ture jechuudha eenyummaa isaatidha. Dhiibuu karaa keessatti eegadha. Namni akka itti dhaabbate immoo kan jedhe hundee keessa deemi karaa keessa deemi. Namni Haati manaa abbaa manaa dhabuu barbaadde. Ofii harmallaa taate mana hafuu barbaadde. Ilmaan abbaa malee hafuu barbaadde. Haati moo ilma malee hafuu barbaadde ilma sii kan argitu jirti dhaabi. Haati moo ilma sii ilma malee hafuu barbaadde jedhe. Naftee gadhuun hibbuu kanaa keessatti yeroo kanaan ba'uu fi deema. Tokko jiru saabaa isaanii akkas jeebi'e jechuudha. Nam tokko jiru. Namni guutuutti walii galee gadi yaa'u. Sila nam kudhan nam diidam isaanii ba'anii fi. Hin baanu. Tokko sodaa ba'anii jiru. Walii Ni beekan ka. Waa'ee ta'e beekan. Da'afaa fi jibbota lallaafaa gartee warra xiqqeeffama irraa fudhatu. Da'awaatti godhee da'awaan islaamaa gaa islaamni bakka deemuu. Bakka deemuu godha. Rukunuu da'awaadha. Haasawuu da'awaadha. Dhaabbatee islaamummaa akka islaamummaa qabadha islaamummaan goota islaamummaan jireenya goota islaam jechuudha. Kana gootiyee himee fi qaceelfama kannee fi deebi'ee. Nam tokko hin baane. Irra jeeni nama eega Abubakar Siddiq Umari. Umaritti aansitee irra jeeni namaa eenyu jedhan. Irra jeeni namaa Umaritti eenyutu aaneef. Ali Usmaan. Usmaan. Usmaan diinummaa isaa gaafa boolee qabanii jaada irraa hafuudhaaf jecha boolee ati bakka Haruun irraa ta'uun barbaaddu nabiin jedhe isa barsiise. Qonni isaa qabaniisi. Akkasumas irra jeeni namaa eega Usmaani. Namni du'a irrattis ni jiru nama. Gaafa khawaarijaan isaan marsitee ajjeesuudhaaf horii qaban nama 700 warra lubbuu fi baasee isa baasu san qaba. Akka jeen gabbee namni galkaasaa seefii isaa galkan deeffata. Rabbi jecha isa bilisoomsatiin gabalkan isaatii. Namni rabbitti amantan kanabiin nabi ta'uu jaalatan rabbiin rabbi ta'uu jaalatan anaa jecha kana tokkollee dhiiga namaa gadi hin ani soomanaan qaba soomana kana nabi rabbi biratti hin furuu barbaadaa jee. Akkasitti uummanni gaafa dhaanii nu maal goona yaani barsiisa uummanni dhumee uummata sanis fixee irraa deebisu guyyaa 40 isaan marsanii mana isaa isaan marsanii karaa bananii fi itti seenii mataa irraa furan jechuudha. Akkasitti bar duutiinis deemu maala. Irra jeeni nama amma Sayyid Usmaan eenyu beekta Ali. Wallaahi dubbiin Ali gaa. Ali ibn Abi Talib إذا أشجع الناس له ساعة وصو أشجع الناس له قفنتين أكيد أول فدائي في الإسلام ده. زمان بس إسلام ما خسر لبوه خليه. ويا نبي ويا نبي نبي تقفى أمانة أنا ما تلبيت أمانة جرا كاميرا ورا نقول سودي مو أمانة ثاني نقول جتاكي جتاك تمرتي لما فا أنا جاني ها أستيها فني فراش خوتير أنصورا خوف وشي شيء حاسجتني أنا أبو إيه أنا أبو أكسيت فراش نبي رجيسه وقال هني رابر ما رجيم نبي قال بيمار ولا فراش نبي رجيسه أول فداء نمني دون إسلام ما خيستي لفوس ورسمي شيء لو كان سرقة سرقة كارثني أكم هي سمن مالي دو جيجي ريبا كذا تيجو فرنا جراني يوم متكاني هرارتني هرارتني البابيتا لبيبي أكم قرر أكم قرر لبيب Akkana taphata ni hiraartee hiraartee. Waan ati nu gootu jedhanii. Mucaatii qaalasi. Waa'ee gootummaa inni osoo gootummaa qofan ta'in awwalu fidaa'ii fi islaam. Allahu akbar. Sabiraas dabri gaafa lola tokko keessatti Amr ibn Abdul jedhanii kaafira keessatti komaandoon beekamaan kan umriin isaa amma 80 jira beekte as bahee maal jedhe as bahee dhaaddatee mee namni as naa baatan jennaan وقول من صحابة ترجم علي بن أبي طالب أنا بافي جنان نبي بري علي بر أمري أني ما كان كان عذاب كيسا ما أني عذاب سينوني جد يروي إسلام أنا جيجا قتلانا في الجنة وقتلاكم في النار جتني أني عذابني الرأي جد إذا كيسا أنا جنة الرأي هنجرو أين جنتكم أين شهادتكم جنني سبحان جنن كذا ردي سريسي الراس بها هذه رجل قرآن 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 جنني أصلا نبي سنة راس آتي كي جواب بدي مني مورا أمر من عبد وديرا سكنتار فرت كافر بإذن الله لا وتوت كني إن شاء الله أما سكنتار كني يرو كني نجلا رمي شجاع من عددي أقوال سين قوت قومين سين كيسا قوتو يو شجاع من جراني مرانون جراتو جتو namni ilmuun kan koo adlii balleesse miizana balleesse haqa namaa kaafiraa ta'u islaamaa ta'u haqa namaatti dabarfate jedhee ilma ofiitti murtiin godhu yoo gootummaan jiraate murannoon jiraate malee ammas namni ilmoo qabu ilmoo namaa ergata ilmoo namaa yeroo ergatu sana adliidhaan ergachuu waan ilmoo isaatiif hin taane uffannaa keessatti tolfannaa keessatti jireenya keessatti hayaata keessatti wajjin jiraachuu keessatti wajjin nyaachuu keessatti wajjin dhuguu keessatti isiin sun nama biraa taate bakka biraatti nyaachuu miti yoo isiin illee nazaafaa hin qabaanne yoo isiin qulqullummaa hin qabaanne qulqullummaa ni barsiisan ilmi namaa kun xabiyaatti waa gaarii jaallata egaa shajaa'ummaa nama barbaachisa jagnummaa fi murannoo murannoo isii kam isii rabbiin biraa taate egaa sagantaa keenya gumii shajaa'ummaan adliidhaaf qabu jireenya islaamaa keessatti hammam tokko barbaachisaa akka taatu Mata dureen kana wajjiniin qabannee dhiyaannaa ammasutti nagaan nu jiraadhaa isiniin jedha kanarraa asumatti goolabna. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. رسالتي يا ابنة الإسلام والحسب يا هامة الطهر والإيمان والأدب رسالتي يا ابنة الإسلام والحسب يا هامة الطهر والإيمان والأدب يا من هديت إلى الإسلام.